Hordoftootuma keenya sodama keessaniif jecha dhiifama ni godhaaf. Garuu dammoo akkuma isin agartan namni piraankii nama dhahee gahee piraankii nama jedha takka arguu jira an kana. Walumaa galatti isinumaaf haa taatu dhiifama. Jira keenya. Inni hojii hedduu tokko aaree hedduu tokko aaree. Hawaalaa siraan buusu qollaa. Yaa habiibii kiyya biyya seerri jiru keessa jira. Na jalaa qoraan deeman. Ta'us hin tuune miti. Silleen tuune nama afaan nagaatiin taa'ee. Barna maal fokkoraa hin fokkoraa hin taane. Haa taa'ee taa'ee. Maal godhaa jedhama maal godhaa ni deema. Ishii waan isin naan jettan hin taane hin taane hin taane. Ulee Hin jenneeni Ulee feetaa? maaltu dhageesse? Maaltu dhageesse? Ulee barbaadamuu Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuune hordoftoota chaanal Gadaatu jira jirtu uummata keenya qaalii fi jaalatamu. Akkuma gaa tana obboleeyyan kiyya gaa akkuma tana dura Roomaa TV fi chaanal Ummu Seenaa jalatti isinii piraankii takka gadhiisaa turretti Sufiyaan maqaan isaa Roomaa TV jalatti piraankii takka daawwattanii turtan fakkaatee obboleeyyan kiyya gaa arraan tana Roomaa TV san mucaa san isa san jechuudha obboleeyyan kiyya amma dhufaa jira karaadha jira irratti dawwallee jira. Nutis piraankii ajaa'ibaa isarratti dalaguudhaaf naafiin aaneen jaalalaa kun asitti argamna. Inni immoo irratti dawwallee isa bakka inni jirurra amma karaa jira makiinaa qabadhe jira. Dhufaa jira jechuu barbaanee obboleeyyan kiyya egaa piraankii ajaa'ibaa isa irratti dalagu yaana piraankiin gartee nuti irratti illee hojjechuu yaanu waa'ee gartee aanee jaalalaa gaatana dura hedduu takka itti jechuudha. Ummu seenatti illee kijibee piraankii ajaa'ibaa irratti dalagee har'a nuti isarratti piraankii ajaa'ibaa dalaguu yaana hordoftoota keenya asumaan gaa. Mee yaadota barata aanee jaalalaatti illee yoo qabaate salaamtaa isin jedhu asumaan gartee gara aaneetiin isin dabarsa. Salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkuma tana dura Roomaa TV warreen daawwatan illee dhaqaadha daawwadhaadha. Dhufee piraankii nurra dalagee ture. Isa san har'allee jechuudha. Yaamnee jechuudha bilbilaan yaamnee dhufu jira. Sanarra dhaabbanneet duraan aaneen fuudhee jira. Oomisheen jeenii keessatti ilmoota qaba. Jeenii keessatti piraankii nu godhe. As si dhiisee karaa biyyaa galu deemaa Karaa biyyaa galu deemaa jee dhugaa fakkeessee. Anuu warra piraankii sana keessatti hedduu rifadhe. San amma tana dhufutti jira. Ta duraa tokko ta guyyaa duraa sirraa dalagee kun tokko. Guyyaa duraa dalagee bira. Taniin kan dhufee giddi sirraa akka nama sadaqaa kadhatu obboleeyyan kee ol seenee nyaatee nyaatee gartee ummu seenaa biraa gabbuu dide. Asii gaasaa fi aaneen na dhufee asiin gubbaa gartee asiin numaa gartee harka inni daalleessuu kaane piraank ijee akka maletti nurra dalagee asii kute. Nutis gaafa hordoftoota keenya kaameraa illee dheereffanneeti kaameraa habbii goonee kun akkuma laaftanii gartan kana kaameraan kun dho'eessa jira. Hin mul'atu baay'ee akkasitti dho'effannee irra dalagu yaana ammallee karaadha jira. Meegaa nu hordofa obboleeyyan kiyya nu daawwadha piraankii tan akka ajaa'ibaatti irra dalagu yaana nu faana turan siin jaa. Gadaa akkanaati inni illee dhufu jira amma tana piraankiin nuti isarratti dalaguu baanu ati piraankiin dalagne dhugaadha. Dhugumaan bultii itti gadi waa dhuftan jedhan. Ee ee maal jedhu gaafa saniiti beekadhu an beekadhu waan kana gurbaa sanaatiif sumaa piraankii malee ta duraa san fudhattani gurbaan kun biraatti dhufee fakkaatti. Dhugaa fakkaattee piraankii jee malee san booda wanni jiraama jirti. Wanni jiraama. Biyya sanuu shakkuun jammaree haala akkanatti yaada isaa laallaa jechuudha dhugaadha. Ati dhugumaan bultii gadi dhufte malee waan biraati hin dhufne. Gaafa saniiti bultiin ta'e yaasa. Erga gaafa san piraankii san ta'e ta'utte Umuseenaa afaan isheetti walaayaa jira. Sumaa akka Sumaa akka godhu akka godhu godhe biraa deemte tanaaf jecha atis hin dhiifamtu si bultii gadi jennee qabna. Kaamee waan inni jiru waliin laallaa dhufa ga'ee jira. Baqqalaa haara ga'ee baqqalaa irraan dukkaana waa waa biyyataa irraa jee irra dabalu. Meerra dabalu. Gaafsitoota keenyaan hordofaa isiniin jenna meerra dabalu gaafatu bakka inni ga'e. Egaa. Okay. Besar bersama. Suara bareeda. Go. Nama ulaa dadhabee firii godhatan waan itti dhufe fakkaata. Meeshaatti nulaa jira waan. Haa. Waalaikum salaam. Jirtu? Jirtu Jirtu jirtu. ture? Maa akka turte. Baasa karaa. Zaamaa. Nagaame. Maa ariifattan? Taa'e taa'e. Haa? Maa akkana ariifattan? Baasni zaamaa jennee yaadne. Karaan kan yoo godha. Wallahi numa fiigee. Karaalee fagoo. Barnuma fiigee na ariifattan. Si'a meeqa dawwaltee hoo dhiifama. Karaa wallaa. Bar baas keessa jira. Maal karaa wallaalaa? Amma dura dhuftee gaa'ee lammataa karaa karaa wallaa. Dhufaa mi'aa guyyuu dhufaa wallaa. Akkasii. Akkasumas wallaa dhiisii gartuu. Naga moo dhiise? Laa ilaaha illallah. Maatiin martuu nagaa. Wallaa malkaan. Ummu seenaa. Nagaa wallaa malkaan. Warri kee hoo? Naa kan guutuu nu milkaan. Haa? Kajaa'ibaa kasanu jira. Kaawwa jira gaachi nagamaatu jira miti. Maali? Haati. Haa? Waa to'atee. Awwa wanta ni jira. Laa wanta ni jira miti fayyisumallee sira beekadu. Waa afaan gogolee hin dubbatani. Haa? Waan keessummaa hin qabdati beekte. Manni fayyadama ta'ee gaafa gartee dhiyoon tana. Jettee biraankii isaanii dargeetti sani. Haa? Gaafa sanii gartee bultumaan illee toltu hin garru miti. Tabaddi malee. Biraankiin ati gaafa dhiyoon godhe san. Egaa maal itti malee sirri. Ta'uun naa itti gara. Haa? Maal ijaarta? Gaafa kan dhuftee si biraankii gosa isaanii gosa deemte. Jireenyuma afaan tola. Duuba maaltu maal jechuu danda'a? Gurbaan Museenaa karaa kana. Akkuma nama korti. Akkuma nama korti iyyuu kan nama tola wallaahi. Wallahi. Duuba maal ta'e? Maaltu maal ta'e duuba ati bar nama kabajaa qabu maal illee ijaarta? Waan jiraatu jira malee. Waan jiraatu jira. Piraankii isin godhee jedhe akka kiyyaa kaameraa bakka kaadhe isinitti agarsiise maali? Egaa kaameraa kaatte bakka dubbiin mana namaa kun amantiin qabu sababa namaa kunis. Hawaasa saayibummaan kallattii tumaa Piraankiin godhaa jiraatu. jedhuma piraankuma keessa waan biraa jechuudha summii addaa gandee tokko. Ani moo? Laa ilaaha illallah astaghfirullah. Eega san booda gartee manguddummaa. Wallaahi waan takka piraankii isin godhe malee amantii namoonni dhiistanii uuma takka waan wanna. Ati irra laal. Kanaaf namoonni isin kanaaf namoonni namoonni Dubbiin jajjabduudha. Dhageessa. Karaan akkasitti waa adii adii jirta. Hawaalaa wasala buusuun talmaarraa hawaalaa dhangattanii buusaa miti ni dhageessaa. Kabadana. Gurbaan afaan masiituutti wallaale eega dhiyoon tana pilaan keetti akkas jette bultuma isiitu wallaale isinis gartee shakkii fi rabbiin shakkumte darbee manguddummaa guyyaa kudhan mokkan eega tokkotti amma Waan naga shiduu waan naga shaan piraankii akka isin Waan si gashee jechuun piraank wanuma piraank masan waamajii jira malee wanti sun waan piraankii. Kan duuba kanatti muu kanatti muu namoonni dawwatee saddeet digdama dawwatee akka hafuura kukkutanii. Muturarra akka bu'een fiigaa. Kanumaaf waan biraa jira ta'e jira. Hin bitafi waan balleessi laa gartee hawaan yoo Waan karaa. biraa biraa deemte lammataa. Ani moo? Ani misaan jechuun Wallaahi yoo na amantan na amana rabbi kakadhe waan balleessi qabu. Laa waan balleessi qabdaa qalbii ilmaa laal safaataan wanni kanaa jechuudha. Manan na tumuu na amantanii. Laa tumuudha muunni kun sitti. Saayibummaa kan jirtu deema. Saayibummaan kana achi Amma eessa bal'uu sababtu dinneeti. Karaa gochu saayibummaan tunu. Qaama nagaatiin hin gabbaan hin jirtu. Anillee mataa na guuftee si guuttee wajji. Haqa dhugaan jirtu. Eega achi akkas Wallaahi waan balleessi takka isinii kakadha. Wallaahi billaa piraankii sirra dalage malee waan gadaa kee keessa yaadeen qabu. Na tumuu na amantanii manatti isin. Nuti maal beekni piraank jechuun illee bitatu maal beekni waan bitattee gooti. Waan wajjin beekni malee. Akkam taata na boose naayii. Isin saayiban kiyyaa miti. Ani isin duuba isin gargaaree waan biraas ni yaada. Saayibummaa. Piraankii isin irra hojjedhe akkamiin namarra hojjetu. Duuba maaltu rakkoo ga'ee bilbilaan azaana gootanii eega fiigee dhufee waan biraa haasa'an. Ati piraankii waan biraati malee. Waan biraa jee malee. Afaan itti wallaalee. Maal haasaa jirta? Maal ishaaraa haasa'artan moo ani daarektii haasa'artan? Jaalatti haasa'u jira saayiba kiyya nama keessaan bilaa. Afaan isii wallaalee dumaashee hoggaan itti akkana jee manguddummaa dhufee jidduutti hoggaan haasa'us. Afaan gamootti haasa'u jira. Dubbiin tanu dhiiga dubbuma. Duuba saayibummaa nama waliin nama tuman maali? Laa isin tumni bara. Duuba bara na darbattee bara see na darbattee haadha. Hawaasitti hin deebise malee laalama saayiba kiyya saayibummaa akkanatu saayibaan jaanu kana saayibaan jaanu. Afaan itti wallaalee isin dumaashee. Maal nagee duubaan afaan itti tollaan nuti waan fedhan tollaan akkoo maal nagee? Piraankii Maal sun geenyu? Piraank raamti. Bultii keessa ana beeka bultii keessa. Waan beeri sibdaa. Kabajaa kaaboo kabajaa afaan keessatti kabajaa godhaa deemaa nuti kabajaa walii Kabajaan qabna. kan jirtu amma booda barre. Yoo kana jidde dikkiidha. Maal duuba maal godhatan ishii maal godhatan? Billee jirtu mukaa godhu. Maal godhatan tamam? Nuti safaataan ilaa dhageessa. Maal godhatan walumaa galatti? Karaa karaa bultii kana dhageessa. Ati ishii maal jetteen? Bultii nama balleessite. Maal jetteen? Piraankii si wajjin akkuma sirrii taa'ee taasisee taasisee waan biraa maal Erga piraankii dalagde booda maal haasa'u maal istaafa? piraankii dhaa miti Ayyaa. dhugaadhaa jettee hin deemne. Wallahi dhugaan jennee waan takka kaanii Piraankii booda maal? piraankii masidhee malee akka gabbaa'ee asumaa kute malee waan biraa waan takka Bifa kaameraatiin alatti waan gatteen gatteen. waan takka jenne na'u. Hai. Isiin eegatu goote shakkii. Aboo dubbii ani qoye dubbii kan jidduu ana galee si rakkata aboo rakkata ofii wal lola rakkadha malee. Maan na galchee mana nama waamtanii ana aloo ta'u. Bultii nama maatii jedhu isaa yoo hojii. Aboo of diigaa of diidani ka haya ana kanaaf kanaaf mana waamtanii Ni kaata ogattaan gubbaa kana hoo ane. Hoo. Namni kabajaa qaba manni namaallee kabajaa qaba. Hayyee gabattaa immoo. Mana kiraa keessa galtanii ka abbaa keessaniiti miti. Mana namaa keessa jeequu. Tasuma dura gattaa. Hin deema ana godhu. Nera godhu. Deemsa kana. Na jala kun hin deema. Wallahi hin ta'u anas. Bultii nama bultii ane balleessiteeti. Saayiba kiyya. Ishii maal fedhan irraa? Tama ana irraa maal fedhan? Ana irraa maal fedhan? Gattaa jiru gubbaa. Ana irraa maal fedhan? Waan fedhan jira gattaa sitti hima sitti hima. Hin ta'u mana nama wallahi hin ta'u anas. Boo. Ati gubbaa kana bulchitee itti Mee maal kana. fedhan? Isheen irraa maal fedhan? Atumaan qotee sun maal Isheen barbaadde? Bulchitee Ana irraa maal balleessite. fedhan? Ana irraa maal fedhan? Har'a dhugaa jirtu deemtee hooma deemte nama. Bar dhugammaan jirtu maal? Piraankii si maal? Boo ati. Nama keessaan bultii sitti ati kamitti teessa osoo akkamitti teessa bulchitee sitti gala. Safaraan deema achiraan. Gattee isa iyyee qabdu. Ni na qabneeti. Dubbatti Laa ila baraan kan jedhaa jiru barnaaf hin galee mee kattaa taa'e. Raajjata Maal maal irraa barbaadde? Ana irraa maal barbaadde? Ana irraa maal barbaadde? Waan barbaadnetu jira. Maal barbaadan? Inumaatu ni kaatasa. Hayya. Bar dullaa qaba. Dulla. Hoo saa nama keessaa mi? Jiru nama Abbo bar saahiba kiyyaa nama wajjin nyaadhee dhuge guyyaa takka illee taatu dheena dawwalaan dhufe malee akka isin kijibdoota mana nama waamtanii mana keessan nama tumu Hawaama silaa buusuu deemu safaa ta'a bultii namaa diidee mataan isaan jidduu laal na oowwee cashne Amma dabboo. Guyyaa Guyyaa dubbannaami. Wanni bareeddee haatee fiduu hin jiru. Hai. Takka haala seenet asitti see cabsine ji. Guggubuudha qabaa. Dhageessee Guggubna. Dhugaa jirtu. Safaa ta'uu ta'uti. Haa. Maal gattee deemtee. Isinii kakadhaa waan takka waan balleessan jiru. Aboo nama amantan isin an saahiba kiyyaa saahiba kiyyaa an saahiba isinii Nutti hin tajaajilu museen nama maal isin jette? Waa maal isin maal isin jette? Waa hedduu nan jette. Piraankii malee Piraankii kennee kaameraa dhimma booda. Habiibi kiyyaan bar goodanyaa kee mana kan kee dhufeetiin piraankii sirra dalage malee. Saayibummaan akkana hin jirtu saayibummaan qalachtees maal jedhaa Dhugaadhaa. Walloltan jeetin piraankii jee malee. Ana qalbii akkana kanarra dhaabala qalbii akkana kana waan takka waan isin duuba isin jedhe tokko isin qabu. Tamam? Ati dammootu waan si galche illee hin qabu. Animo. Akkana fokkortana dhoowwan deemtoon waliin si galche takka isin jiru. Jidduu namaan seenin. Mata Ani ka dalage haadha manaa isaa irratti. Naaf isaas gochuu. Kijibaa jidduu deemtee nama jidduu wannaan jedhee ati. Wanni si galche jiru. Tamam. Wanni si galche jira. Ani jetti baanaan. Dha'uu maal deema? Ajjiraa bira namman. Damam maal dha'uu deema? Banna harka irra. Inni sarka yaatu gaafa gurbaa kana. Akka itti gabboo yoo turoo dide dirqii inni erti. La Sababa wanni fedhan maal dirqii? Kanaaf beekamu. La wanni dirqii wanni fedhan maal? Maal fedhan? Maal fedhan dirqiidha? Ati akkamitti waan akka hin fedhiin. Hin jenne. Barra mataanaa Hin jenne hin jenne. hin jenne. Kanaaf wanni fedhan jira. Sooma naannoo kijiba sarka duuba isin. Bar Wajjin teenyee asinatti himtee baran. ragaa qabdeen akkas jechuun. Aamiin kun nama miskiina itteetii ilmaan ta'e daanuu dumaa jalatti daanuu horrisuu barbaadde. Wanni kana nama Yaa beebii ati wantummaan si dakalee wantummaan si galchu tokko hin jiru. Yaa bu'aan yoo dhugaanuu balleessi jedha lama addaan diigoonis galchu jiraasi. Maaltu dullaa fudhachiise na dha'uuf na darbachuu si geesse. Na aarsituu bitana na aarsituu wanni kana nama Ofumaa waliin garagala wantummaa waliin kabajaa qabdee. Deemsi gaafatu yaa deemsi gaafatu. Wallahi hin ta'u. Hin teessu qoy. Maal barbaadan? Maal ishee maal barbaadan? Ana irraa wanni barbaadan jira? Ana irraa wanni barbaadan jira? Gartaa hin jiru. Ana irraa wanni barbaadan jira? Argantee samanteessu. Hin ta'u hin deemu. Haran deemtu. Anatu barbaadan isin mana kanatti. Yookaan dawwalee saahiba waamadhaanis. Ulallee ni jirti. Abbaa gadi hammata. Abbaa feetee amtaan nuti ilma namaa sodaannu. Abbaa gadi hammata. Hin beektu nuti. Gartaa. Hai. Takka Abbaan asiin jedhu takka torbaan tokko guutuu akka eegee jira. Akka ati lakku jawwaala baafunee boo kana signi galchuu kan. Hawaalaa jiraan busi qollaa. Safaata guutuu. Yaa habiibi kiyya biyya seerri jiru Haa keessa gurbaa jira. kana takka bultii. Na jalaa qoraan deeman. Kabajaan abbaa Ta'us hin tuune miti. Step gabbeessina. Silleen tuune amma afaan nagaatiin taa'ee. Barna maal fokkoraa hin fokkoraa hin ta'eera. Haa gartaa yaa Maal godhaa jedhama maal godhaa ni deemu. Ishii waan isin naan jettan hin taane hin taane hin taane. Hin jenneeni Ulee fedha. maaltu dhageesse? Maaltu dhageesse? Ulee barbaadamuu gattee sammati. Yaa habiibi abdii dhiyaa godhe ani nagaa barbaada laal biyya kana keessa Nagaa barbaadami. nagayaan dalagatee nyaatee jiraachuu barbaada. Barbaade gartaa. Dubbii biraa fi digeemu kan. Gartaa yoo. Duuba mee maaliif ta'an? Maal irraa barbaadan irraa? Yoo nagaa barbaadde. Haa dhugaa yesuutti katimi. Mee bara dhugaan maal isinitti himu maali? Isin piraankii isin lamaan godhe. Tamam. Waan biraa waan isin jedhe kaameraa duubatti hin qabu. Hin qabdu. Aywa. Maaltu bira geesse? Isillee bakka jedhamee qabanna. Kan biyyi. Waan magaafadhaa kan waan barbaadan. Gaamanii gaafatu isinle. Hai. Amma akkam dubbii tana eessaa kutee natti bitte. Laakiin rabbi irraa nu dhiisaa mee. Biyya namaa keessa jirra. Nagaan dalagachuu barbaada wanti tumaan. Yaamee cinqee fideesis. Haariftu iyyee. Isin sunis haariftu. Ishii dura isarraa finneeti ishii dabarra. Hayya. Dura ammaan tana yoo murteesse akka murteesse Hai. hin dhiibne. Wanti kun Maal rabbi na gargaara warra. Eegeetiin jira dhiifama aanan jiru. Yaa kee waan takka waan piraankiin ala waan takka waan isin jedhin qabu. Bar nuti dhiifama malee si goonanne. Isin garuu isin goota maal? Yoo haqa Soomana, rabbii soomana san lafa soomana. keessatti. Yoo haqa rabbii Maal san asoo jirtan maal asoo jirtan? Nagaa. Nagaa Wanti walitti taasoo jiru galwaan jirtuuf ittiin gaammoo wanti taasoo jiru. Wanti taasoo jiru Aanan dhugaan jaartii qabaa. Jaartiin qabda amma seenaa qabdan beeka. Wanti Waan sun biraa maal? Wanti sun piraan gidaa miti. Dhugaan tabiraa. Anaat akkas ee deebi'ee piraankii booda si. Piraankii booda jechuudha. Kaameraan alatti jettee deemtu. Hin jenneen. Yoo kattallee bajjeesi. Akkuma rabbi Ani hin jenneen ala wallahi hin jenneen wallahi ana Taajuraa san irratti Ramadaana kana beekaa hin jenneen ana. taajura piraankii taajura irratti waan ijjatanis taajuraa san irrattis waan jee qabu. Taajuraa san irratti gurbaan gartee ati laali bahee kana jala jalaa kuti jeen kuti jeen boo jala gurbaan gartee waanidha. Waan takka waan jireen takkas hin qabu. Takka nama hambifne Wanti fokkortanii bakka waan hin jiru. Museen waan Kan qabdu. Hin qabu. Nyaata. Wallahi hin qabu. Wallaan qabdu. Warra barkaa waan takka hin Yoo jenne. hin dandeenye santuun yoo immoo. Wallahi jechuudha beekoo ani maal sana hay. Waan takka waan piraankiitiin ala waan duuba Uleen jiru gaafa hin nama qabu. qabu. Uleen gaafa nama qabu. Sabaa kan beeku itti nama qaban kanatti. Yaa boo mis waan si galchin qabu jidduu nama si sinela. Harkaa miila hinyati. Sanboodi nu Wanni galchii jirtu kun. Harkaa miila hinyati. Jechi nama balleesseeti. Ana balleesse bara dhaqasee keessan jala kaasee. Ni balleessee qoyoo. Harkaa miila Yeroo hinyati. tolchee si galchisa. Harkaa miila hinyati. Dhugaa jirtuunis. Ararraas gurguruu immoo. Sabaatu guutuu. Akka dhugaan hin Fiduu waan inni san. Akkasii isin godha. Fiduu waan inni san. Yoo naamusaan kan himu. Maal asoo jirtan maal asoo jirtan. Jalaa baate. Maal asoo jirtan. Maal asoo jirtan abboota. Nuti immoo. Nuti dubbii galcha. Dhugaa jirtu. Museen nutti himtes itti mudde. Maal isin jette maal balleesse natti hima maal balleesse hin jettu maal balleesse. Dhugaan fuudhee jira. Fuudhaas fuudhee jira. Firaan siraa miti. Firaan miti. Wallo tan Wanni jedhin. siin geessan wooma dhugaatii. Wal loltan jedhin Akkas dubbii qabbaneessu. dubbii qabbaneessuudhaaf firaan Ibsa malee. Wanni sun dhugaadhaati. Hai. Waan dhugaatii. An akkas hin jenneen ta piraankiitiin ala takka waan biraa wanti dubbadhe hin qabu. Waan takka wanti dubbadhe hin qabu. Gurbaa kana galaa. Akka afaan Oromoo kan gaafannoo. Maal barbaaddan isin abboo haadha waa yoo sanatti sababatee waan biraa yoo barbaaddan dhugaa taas baay'ee dubbadha. Waan biraa barbaaddan. Bakkuma tana malee nuti waan biraa maal sirraa feenu. Duuba kana hin jennee maal isin ta'u. Jecha jirta waan jeen sirra feesii miti dhala haa qarbii gurbaa. Kijibatan kijibatan wanni si galchin jiru sedamootu keessan gariin bakka tola argannu illee hin qabna. Saayibummaan akkana saayibummaan teessan taatu wallahi saayibummaan teessan hin barbaadu. Hayyee ta'an. Gara waati. Hayyee tas gabbata. Wallahi hin ta'u. Wallahi hin ta'u. Biraaki biraaki. Piraankiin kawan kan tuban hawa tulla. Wallahi piraankiin tulla nama tuban hin jirtu. Lola kaameraan jira. Warree sirraa Wallahi wallah. piraankiin tulla nama tuban. Wallahi piraankiin. Namni tulu nama tulle piraankiin namaan jira. La namni akka fuudhee namaa dha'ee kee piraankiin namaan jira sa. Sirraa baanu yoo ate wayitti miti. Hai isin isin dha'ee. Wallahi kana piraankiin jedhu kun dha. Wama biraa waan namarraa qabu namni ol fuudhee namaan dha'ee ka'ee piraankii si godhe namaan jira namni yoo. Wallahi kana piraankiin jedhu. Waan biraa waan narraa qabda wayii sun keessa aaree na baarta malee jechuudha. Biraan kisi goone. Hundaafuu isumaa baataatu wallahi. Isumaa baataatu. Sirraa baanu qabuun. Biraan kana godhe. Ani kaawwan afaaniin piraankii gaafa awwala isin godhe afaaniin isin godhe. Afaan awwala piraank isin hin jedhe. Wayitti miti. Dullaa fi harkaan deemee jira. Biraan kana bara mufteer bara tukutte. Sirraa baanu jira. Wallahi isumaa baataatu. Karaa dhiifama jennu ammoo. Egaa wallahi kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaan garuu sodama keessanii fi kabajaa keessan akkuma lammaan magarsaa jedhe rabbii gaditti rabbiin keenya uummata keenya jedhe nutis rabbii hordoftootuma keenya sodama keessaniif jecha dhiifama ni godhaafi garuu dammoo akkuma isin agartan namni piraankii nama dhahee gahee piraankii nama jedha takka arguu jira an kana walumaa galatti isinumaaf haa taatu dhiifama. Jira hin Inni hojii hojii tokko aaree hojii tokko aaree. Kaameraa achi qaba ammaaf tamaa walnarraa kaameraa achi qaba. Kaameraa achi qaba. Bifa kaameraatiin alatti araarsina nutti aaree jira keessummaa dhagaa'ee. Inni immoo keessummaa dhufee piraankii meeqa nur dalagee qote. Akkasii ijoollee amma yaamnee irraa baafne jirra. Akkanaati gaa. Mee ammaaf kaameraa. Amma qophii biraatti wal deemuutti baay'ee baay'ee. Bye bye nagaa nuti.